Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jara jirtuu ilmaan Oromoo addunyaa irratti argamtan, baganaaf jiraattan, annagaa galata Rabbi. Har'aan tana appilikeeshina aappii bilaasha zeenii sawaa moobaayilii irratti dalagaa irraa fayyadamaa, share waliif godhaatti irraa fayyadamaa isin agarsiisan aduu ka bu'a. Play Store keessa galla, nafaana bu'a. Okay, Play Store seenaa, sirriitti na hordofaa. Buufadheen jira waan ta'eedhaaf ana kun akkasitti itti barreeffattu wantattiin isii kana. TS tuneelii kana. Isinuu argaa jirtu, barreessuu naafan barreessa. Kunoo isii kana TL TS tunnel malkii isiillee keekkadha. Okay, open goonee seenne hime. Yeroo open goonee seenne, an guuttadheen qaba waan ta'eedhaaf kunoo akkasitti naa fiddi. Akkasitti naa fida. Emee keessa seeneen isin agarsiisa. Akkas goonee keessa seennaa, irraan dhaaba dura, dhiifama. Irraan dhaaba, stop godheen isin agarsiisa emee. Zeenii akkuma isin argaa jirtan shabakaallee tokko maallaqa keessaan qabu, bilaasha jechaadha. Okay, keessa seennaa. Yeroo keessa seenne, Zain Free bara 2023 ka jettu kanarra keewwattu. Mee tunnee ilaallu. Gad dabarfattani. Sarara lammaffaa irratti jechaadha. Sirriitti caqasaa. Okay. Eegasii kunoo agartanii Zain Free bara 2020 kanarra keewwattu. Okay. Achii kaatu asitti paaswoordii isinii fida. Kan koo guutamee jira waan ta'eef akkatti isinii fidu jechaadha. Paaswoordii isinii fida. As gatalanitti asirratti illee na caqasaa, sirriitti akka inni itti guutamu. Okay. Balleesseen isin agarsiisa. Nan balleessa irra. Caqasaa sirriitti. QL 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 yeroo ja'a, marraa ja'a jecha. Asittis sin agarsiisa. Na faana bu'aa, sirriitti hordofaa. Aappiin kun aappii bareedduudha. QL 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 yeroo ja'a, lamman isaayyuu yeroo ja'a jechaadha. Okay. Start haa goonu gaa'ime. Start haa goonu. Agartanii, naaf lakkaa'aa jira, dalagaa jira jechaadha. Sirriitti naaf dalagaa jira. Warreen aappiin keessan yookaan shabakaan keessan kun aappiin isiniif dalaguu, yeroo isin akka itti bantan isiniif dalaguu dide, 4GB kanarra yoo jiraate, daataan keessan 4GB kanarra yoo inni jiraate, gadi haxaa'aatii setting keessa seenaatii geeddaradhaa. Setting keessa seentanii gara H irratti geeddarattu. H irratti yoo geeddarattan isiniif dalagaa jechaadha. Kanaaf akkas itti fayyadama, share waliif godhaa. Warreen hin agarre itti haa fayyadamu jechaadha. Kanaaf galatoomaa, share waliif godhaatii wal biraan ga'aa, itti fayyadama, sirriitti dalagaa aappiin.